akam jirtu kabajam tota dawa tota fi hordo tota oromia freedom media nagenne kenna kabaja bakum jirtanitti sanagida odu guyarra sin brangena jal kabaratti anga foto odu lizin iro labsi muddama ajaja qamule nagenna kristota manafi banki ilallatu base generali horana america william zana tasgabbi dabon ethiopia nanichaf balada jirane fedin tajajila network donfa vpn jalqaba torban kana ethiopia ti hanga dibenta kumashan dabalu gabasni ulisem odubi yalatin baratan sierra leone kalaka milkae badasa baratota dunya barana moatem odubi son kaisno jinto amfa sultani amadu balinan lizin lafsi ro muddama ajaja qamule nagena kristo tamanafi banke lalatu basem lizin hojira olma lafsi ro muddama torban darbi yetti gututti lafsi rdofun ojiwan hanga matra gamagamun ajaja dabalata darsem ibsa lizich sada sakuran kola di demi toku basen ummande bi wa micce dia tef kennefi qabti le worana guyyo ta darban ke sagagge famani galmani rujidan ibson tarkam fi wan itti ansu hojira olfamu beseram aru makananis adem sa hojira olma lafsi ro muddama ke satim namota seiran ala fi meshale worana seiran ala heddu to acho ibson dinni maqagari qamule naga balle suf socha jira jedem qamule naga murasni hala kanatti fayedamu barbadan jira chu lizichi bragawfi isan kanen rattar kan fi ragarratti hunda an kan ke sain de amne akafratam ajajni kenname ba seiram kanamales kanen naga ummata ya dotan addabasof akakarqaruf kresan manakamu ragagutu enno manama mana isa krefate ibsu turbanto kesatti bufatale polisi ehenna sanetti argamutti akagalmesan kan kannen hirrawon ratti ammo tarkan fin sera akafratu ajajada barsem kanafu bankota serota fi qajel famota kanan dura bahanin ala hojjeta jiran ratti ala labsiro muddama buire fatan banki wan biyale sa etiopia qamale sera rawachi sawolin taun tarkan fi cima akafratu ajajem kana males namota sanada wanda barsa malaka sera qabessa hinta ner kattir gamiratti tarkan fin kan kanan ala cimata akaratti furatam ajani darbu lizin labsiro muddama hordofukun ajaja dabar seram ajaja wan dabalata lizi cema basen alatim boale eddo wangu yota darban kesat woran itti gegge fametti galmani ru jedes balinan ib seram ibsichi adda wan bati asagita dangale tigray fi afadratti nanawa bisobari adda warra ilutti adda akasta adda kamisefi adda mai sabratitti worani sadarka adda adda gegge famu himeram lola warayat sabiya fi humna qillen sa kasmas humnotin adda adda nanole fi milishon ke satirmachu nanole amarafi afar ke sat gegge famani rujan kanen wa qusuma galma era jedem labsiro muddama tokumma danga biyetti fi walabumma isiratti balan wan gegge famef balan kunis sirna sera idletin to achun wan hindan damnef dablen nage nafi tikabiyetti akasmas lemilen woltaun bala agama mekana debisuf ya dame kallab sametu ibsa musa niada tamam labsin iro muddama akala kostopiat onkolores di demisadi kwala kudafurra kasun hojira olfamekun bati wan jan dufanif kan hojira olfamuram generali horan america william zanam tasgabbi dabun ethiopia nanichaf bala dajan Jibutitti ajaja worana America kantan Major General William Zanam magala finfinne finciltu tayyo taatamte narakko namoma hamatu dalata jechun himanirom Afrika ti bufata worana US guddicha tayekan hogganan General William Gaffi Debi addatti media le wajjin taisanin worani Ethiopia kessa wogga tokkola kufsise nanichatti dibba hin malle gesse sajaranirom magalan finfinne to anno yo kufte gahen worana isani maltu akkamalu kan gafataman ajajan worana kun kayon ijo bufata worana US Djibouti jirum Afrika ti kessa tu Afrika ba ti yiro rakkotti debi kennu akkatae debisanirom barbaachisa ta'e yoo argame hojjettoota imbaasi Itoophiyaatti argaman lammiile US akkasumas lammiile biyyoota biroo biyyatti keessa baasuu fi deeggarsa kan taasisuuf kan gargaaru karoora bal'aa qopheessuu fi qophii taasisuu isaanii himaniirom sodaan kiyya inni guddaan waraanni Itoophiyaatti dhalatu kamuu nageenna fi tasgabbii biyyoota naannicha jiran wajjin kan wal qabateedha jiran ajajaan kun Generalichi akka fakkeenyaatti Itoophiyaan tasgabbii dhabuun worana isi Somalia kessa kan bas yote biyyoonni gamta Afrika shan murte kanan nimidamu jedhuniru murten Ethiopia loltoota isi Somalia kessa basum sochin garewan shoro kessa akka dabalu taisa kan jiran ajajan kun tasgabbii dhabuun Ethiopia dimma biyyoota olla wajjin jiru irratti soda ta'uu mala jedhaniru kanaafis akka fakkeenyaatti dimma hidhaaromsa laga bayyaa irratti ijaaramuu fi
Mudama hangga Sudan wajjin biyyattin qabdu kaasun jeneraalichi dabaluun mudamni Itoophiyaa jabaataa hanguma deemuun masriifi Sudan hidhaaromsa guddicha irratti tarkaanfii waraanaa fudhachuu malu sodaa jedhus akka qaban himaniiru. Tarkaanfii siyaasaas ta'ee waraana fudhachuuf haalichi mijataadha jechuun tarkaanfii fudhachuu malu biyyi tokko hokkorri yoo dhalatu biyyi biraa ammoo biyyi san irratti tarkaanfii fudhachuu akka filannoo duraatti ilaaluu malu jedhu jeneraal Wiiliyaam. Kun dhugoome masriifi Sudan tarkaanfii akkana ni fudhatu taanaan walitti dhufeenna biyyoota kanneen jidduu jiru yeroo kamuu caalaa miidhamuu mala jedhaniiru. Gama kaaniin ministeerri dhimma alaa Ameerikaa kan ta'an Antoonii Bilinken imala biyyoota Afrikaa taasisaniin pirezidaantii Keeniyaa Uhuruu Keenyaata wajjin wal arguun waa'ee Itoophiyaa akka mari'atan himameera. Waajjirri haajaa alaa biyyattii ibsa baaseen Bilinken guyyoota itti aanutti Keeniyaa, Naayijeeriyaa fi Senegaal ni daawwatu. Imala sadaasa 15 hanga 20 taasisan kanaan Uhuruu Keeniyaataa fi ministeera dhimma alaa biyyattii ambaasaaddar Raashel Omaamoo wajjin yemmuu wal arganitti dhimmoota kaan dabalatee waa'ee nageenya Itoophiyaa, Somaaliyaa fi Suudaan ni maratu jedhamee eegama. Fedhiin tajaajila neetoorkii dhuunfaa VPN jalqaba torbaan kana Itoophiyaatti hanga 50,000 dabaluu gabaasni mul'ise. Itoophiyaan gabaasota qormaanni barattoota kutaa 12ffaa intarneeta gubbaa gadhiifame jedhu hordofee wiixataa eegalee miidiyaaleen hawaasummaa ijoo dhoorgiteetti. Sababa kanaaf Facebook, Instagramii, WhatsApp, Telegram fi Facebook Messenger kanneen tajaajilli isaanii adda citeedha. Keessumaa taateen kun yeroo lolli kaaba Itoophiyaatti hammaatee fi mootummaan labsii yeroo muddamaa labsetti mudate. Mootummaan irra deddeebiin gabaasa miidiyaalee ala komataa ture. Akka dhaabbanni kun jedhutti mootummoonni yeroo intarneeta dhoorgan lammiileen dhoorgaa kana keessaa bahuuf tajaajila VPN fayyadamu. Dhaabbanni buufata isaa London godhatee fi dhimma maatiinyaa irratti dalagu top 10 VPN.com jedhamu jalqaba torbaan kana Itoophiyaatti fedhiin VPN 5,000 fi 109 dabaluu ibseera. Yeroo ammaa fedhiin VPN Itoophiyaa keessatti jiddu galeessarraa parsantaa 17.18 olaanaadha jedheera dhaabbatichi. Itoophiyaa keessa tajaajilli miidiyaalee hawaasummaa ta'ee intarneetii cufamuu waan biraa miti. Haa ta'u malee isa torbaan kana cufame irratti cufuu isaas ta'ee sababa cufame irratti addatti mootummaan waan dubbate hin qabu. Sooftweeriin Virtual Private Network yookaan VPN quunnamtii amansiisaa bilbilaa yookaan kompiitara nama tokko intarneetii itti fayyadamuu fi kompiitara biraa intarneetii gubbaa jidduu jiruuti. Tajaajila VPN waajjira fagoo ta'anii siistamoota kompiitaraa waajjira jiru karaa amansiisaa fi rakkoo hin uumne quunnamuun hin danda'ama. VPN fayyadamuudhaan marsariitiiwwan daawwatuun rakkisuu ilaaluuf yookaan appilikeeshiniiwwan cufaman akka dalagan taasisuun hin danda'ama. Dabalataan dhaabbileen tajaajila intarneetii kanneen odeeffannoo marsariitii daawwataniif ta'ee bakka daawwatan akka hin beekne godha. VPN bilbila kompiitaraa fi taabileetii qofa osoo hin taane ismaart tiivii fi raawutaroota irratti fe'uun hin danda'ama. VPN tajaajila intarneetii eegumsa qabu argachuuf gumaacha taasisa. Oduu biyya alaatiin barataan Siraaliyoon kalaqa milkaa'ee badhaasa barattoota addunyaa baranaa mo'ate. Barataan Siraaliyoon umriin isaa waggaa 21 ta'ee fi barnoota digirii 2ffaa isaa barataa jiru Jeremiyaa Tronkoo kalaqa anniisaa qulqulluu hojjeteef badhaasa addunyaa argate. Barataan kun meeshaa anniisaa kinetikii fayyadamuun tiraafikaa fi lafoo deemtoota irraa fayyadamuun anniisaa qulqulluu kennuu hojjete. Tronkoon badhaasa barattoota addunyaa bara 2021 doolaara 100,000 mo'ate. Barataan kun BBC Focus on Africa badhaasa barattoota itti gaafatamummaa fudhatanii misooma biyyaalessaaf gumaachan jajjabeessuu mo'achuutti hedduu gammaduu himeera. Tronkaan barattoota 3,500 dorgommicha irratti hirmaatan caaluun 1ffaan xumure. Badhaasa argate kana hawaasni naannoo isaa anniisaa akka argataniif baasii gochuuf karoorsuu hime jechuun BBC'n gabaaseera. Kabajamtoota daawwattoota kennaa oduun guyyaa kanaaf qaban isaan kana turanii waan daawwattaniif galatoomaa.